Daawwattoota fi kabajamtoota keenya ammas jechuudha itti gaafatamaan Oromoo nu bira jira. Kanaaf waan isatti dhagahamee fi waan keessa isaa jiru dubbii jajjabduu harkaa qaba waan ta'eef mee inni waan isa keessa jiru isiniif akka inni qoodu asumaan abdii qaba isin immoo sheer gochuudhaan miidiyaa addunyaa hunda biraan akka geettan asumaan isinirraa abdiin qaba jechuudha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo kan addunyaarra jirtan mara kallattiidhaan ilmaan Oromoo kan doktoroota profeesara warra ni beeknaa addunyaa tanarra beekumsa rabbiin kanneef dandeettii kanneef Oromoo ta'ee jechuudha. Kanaafuu wanni amma isin nu gootan nuti gargaarsa gujaan gargaarsa maallaqaa hin feenu yeroo tanatti bakka itti nyaannuutu hin jirre wanni nuti barbaannu lubbuu teenya nu baraara warra du'arra hafe jechuudha. Lubbuu teenya nu baraara ummanni isin agartan ilmaan Oromoo dilli kun lubbuu isaanii magaalaa tana keessa jiraachuu dadhabaniiti nu jala baqatu jiranii jechuudha. Ulaa UNHCR dura jirraa jechuudha. Nu jala baqatu jiran. Kanaafuu warra addunyaarra jirtan lubbuu teenya du'arraa nu baraara. Ummanni Oromoodhaa kadheen gadda dhumisan reefka isaanii agammaa nu kan nu diddee UNHCR mootummaa hojii walgahii taa'uu jirra jaanii agammaan tana ulaan nu cufatanii taa'uu jiranii jechuudha ilmaan Oromoo. Nuti dhalaa wajji ilmaanii wajji kararra jirraa jechuudha. Barandaa Arabaa jala jirraa jechuudha. Kanaafuu wanni isin nu gootan lubbuu teenya du'arraa nu baraara. Lubbuun teenya bakka hamtuurra jira nuti. Hamtuurra jira ummanni kun rabbii sodaatan. Araba maqaa Arabaa fudhata malee ummata rabbii sodaatu miti. Waan inni isiniin ummanni rabbii sodaatu. Ummanni rabbiin addunyaa tararran ummata gaarii jee ummata Oromooti. Tamaam biyya teenyatti shanyiina biyyanneeti dachii fi samiitti kannine nagayaan jiraatu jira. Biyya tanatti immoo saree hanqanneeti akka kushaashatti nu lakkaawaniiti akka kushaasha namni gabbaafatee diiqaa irratti kushaasha ibiddatti darbutti akkasitti ibidda nu darbanii jechuudha. Innaa tuffiidha ilmaan Oromoo wanni na dhaggeeffachuu qabdan rabbiin abbaa nutti haa godhu mataa nutti haa godhu mataa abbaa dhabaatu tana nu mutee jechuudha magaalaa sanaa keessa. Ilmaan Oromoo kaheeman keessa jiru guyyarraa du'u jiru guyyarraa bara 2011 irraa eegalee nuti iyyannaa attuma jirra hin dhaabne jechuudha. Obbo Sa'iid Mahammad Ali quba qaba kallattiin akka gurraan nu dhaggeeffatu arrallee gurraan nu dhaggeeffatu ilmaan Oromoo Sa'iid Mahammad Ali arrallee dhumu jira ammallee rakkatu jira arraan tana immoo duraan takkaan nu fixan lama nu fixan sadii nu fixani arraan tana immoo bakkuma takka jilmaadhaan eegalamtela dubbiin ta jilmaate ammanta kanaafuu yaa ilmaan Oromoo nu dhaqqabaa isinii jedha. Kayyee gaafii lammataa jechuudha. Wannan gaafachuu fedhe yeroo ammaa kana UN fi koomunitii hanga dabalatutti mootummaa wajjin walgahiirra jiranii har'aa miti karee dhaga'een ture dhaga'ee walumaa galatti koomunitii Oromoo gumaa ilmaan Oromoo warriin achitti ibiddaan gubamanii fi warriin ammas jechuudha nus jechuu warra as jiru gubamuuf deemaa jiru kana mootummaa biyyattiiti immoo gumaa isaanii kan fudhachuu qabu Oromoo biyya biraatti fudhachuu qaba akka keessanitti. Wanni waan takkaa jira bal'isa. Osoo gumaa fudhachuu feene ilmaan Oromoo ammaa miti kaajjeefamu ammaa miti. Biyya tanaan bara 2005 eegaa miilli biyya tana qubateerraa galee ummanni keenya tallaachaa keessa guutu. Ummanni keenya UNHCR waraqaatti kan nuti diddeeti waraqaa Somaalee guurratee namni Somaaleedhaa oguu Oromoon duutee tallaacha firicha keessa kaa'e. Namni obboleessa itti baafachuu biyyan dandeenya keessa jiraachuu ture jechuudha. Amma inumaa wayya qabnaa Oromoodhaan nu beekaniiti gaafa bara 2011 irraa eegalee nuti Oromoodhaa waraqaa teenya qofa nu godhaa biyya qabnaa lammii qabnaa aanaa qabnaa jedhu qofa goosisnee jechuudha. Santuu nu daddamachiise malee namni keenya UN waraqaa dhoorkatteeti biyya kana keessatti waraqaa Somaaleetiin jiraachuu ture jechuudha. Obboleessa dhaqee firija keessaa fudhachuu hin danda'u biyya radaa jaan takkaa jira jechuudha. Namni Oromoo firijni quufeeti alagga baasanii sirriirra ciciibsanii ilmaan Oromooti hogguu bitaakaa mattaaqaa kee bitaakaa kee as kan ijaaniin bitaakaan isaatti Somaaleetti. Ati Oromoo taate obboleessi kee dhiiga kee dheeyitee fudhachuu hin dandeessu biyya tana keessa turre jechuudha. Amma inumaa teknooloojii wayyooteeti xiqqoo nurraa banamteeti bara 2011 ulaa dura dheeyina nuti Oromoodhaa akkatti xuqnee agarsiisne jechuudha. Sanirraa kan eegaleen Oromoo taachuu keenya nu beekte UNHCR Oromoo taachuu nu keenya beekte Abaabar Mustashfaa mana hakiimaa guddaa nu bar nuti Oromoo cinu kaa'aniiti dhukkubsataa jechuudha. Waan biraatiin isiniin hin jiru Oromoo dhukkubsataa achi kaa'aniiti hafayyaa qabu wallaalan.
lammii biraa yoo taate nuti wanni miidhamu jiru biyyarraayis biyya ambaasirraayis Oromoo waan taane qofaaf maaliif taanee isinii jechuudha. Amma obboleessi kiyya waan na gaafate community Oromootii fi UN fi mootummaa waliin amma yeroo ammaa kana walgahii ta'aa jira. Kanaaf jechuudha walgahii ta'an kana irratti osoo akka carraa gumaa ilmaan Oromoo warra lubbuun jiruu fi warra lubbuun hin jirre illee niin kafallaa jedhani. Gumaa kana Oromoo fudhachuu qaba mootummaa biyyattiitu fudhachuu qaba. Akka dhuunfaa tokkootitti. Ifamaa wajjin tuuba deebi'ee waan isiin ta'u amma bakka tanatti uummanni bakka tana amma yoo isii chaartura jiru lafee ilmaan Oromoo dheengadda warra du'ee garte san nu kannaa innee yoo isii chaarsi innee mootummaa wajji haasoo innee baallama nu qobani boruu nu jaani iftaan nu jaani biraa gabbaane jechuudha. Amma waan deemaa jiru kun immoo nutti duudhaadha warraas jiruuf quban qabnu nuti nu alatti amma tuni nu alatti. Tanaafuu waan quba qabnu nuti gumaa Oromoodhaa nyaachuudhaaf bakka tana taa'uutti hin jiru. Okay, naaf galeen jira ammas jechuudha dabalataan gaafii dabalataa jechuudha. Dhugaa keessanii nuti guyyaa hanga har'aa guyyaa 4 lakkoofsaa jirra. Wanti nu guyyaa kana asitti lakkoofsaa jirruuf uummata keenya ka gubateetiin achi jiru kana baasnee akka awwaallu mirga saniiti ka gaafataa jiru. Yoo isa nuu kennaniitiin isaan awwaalannee jenne immoo haalli uummata jiru kanatti deemuu keenya dirqama. Maaliif boruuf uummata wanni ka tareef boonnuuf ka dhufu akka miidhamneef waan ta'eef kalleeffachuu hin dandeenyu. Dirqamni nurra jiru immoo awwaalachuutu nurra jira malee. Kanaaf uummata jiru kana hoo gumaa isaanii kana Oromoon jirtu sana nu beekuu qaban. Sun dhumanii jiran kunis dhumuuf deemaa jira. Halliin hanga amma argamee hin jiru. Qabbana keessatti du'aa jiran, nyaata argataa hin jiran, bishaan argataa hin jiran, gaafii gaafataniif deebii argataa hin jiran. Kanaaf uummata Oromoo amma asitti miidhamaa jiru sabaaf sablammii biyyattii kana keessa miidhamaa jiru. Oromoo addunyaatu kanurraa jechuudha. Nuuf itti gaafatamummaa qabu. Maaliif amma mootummaa biyyattii osoo jenne mootummaan biyyattii gaddaayyuu itti dhagamee hin jiru. Miti gaafa Liibiyaa irratti namichi 38 du'an mootummaan hin boo'etti lafee isaanii gara biyyaatti galfannaa jira. Alaabaa gadi buusanii har'oo Oromoo waan ta'eef sabni biraa haafachuun itti dabalamu malee Oromoo waan ta'eef alaabaan garsiquu miti mootummaan jechuudha peejii ofiitii irratti barreessee gadda itti dhagame tokko nuuf hin ibsine. Kanaaf Oromoon immoo kanas nu beekuu qaba. Mee kanarraa Oromoo addunyaatiif maal dabarsuu feetan? Oromoo addunyaatiif ammallee aboo Rabbiin nu heddummeessin hin tuqqeessiniin jaa duraan dursee. Rabbiin nu heddummeesse hin tuqqeessinii wanti Oromoo lammiin Oromoo nama du'arraa isaaf. Nama rakkoo hundarraaf garuu haa ta'u kallattiidhaan namni ilaalchisuu waa'ee kanarratti dalaguu duraan dursee ilmaan Oromooti. Abba guddootu garatti aanaa itti Oromoon. Huuba hogguu nama seenetti ifi dura qabatan. Oromoon addunyaarra jirtu. Miilaan taatee harkaan deemte. Kanaafuu ilmaan Oromoo kan addunyaarra jiru itti gaafatamummaa ilmaan Oromoo lammiin biraan qabdu Oromoo qabu. UNC caruulaan cufattee jirti. Mootummaan abbaa biyyaatti. Mootummaan kabiddanutti darbee jechuudha. Kanaafuu ilmaan Oromoo kallattiidhaan yoo dhugaan lafeen Oromoodhaa isin dhagaamte yoo dhugaan Oromummaa san falmachuu jiraattan ilmaan Oromoodhaa kaa'iman jiru lubbuu isaanii akka dhaqqabtan lubbuu teenya dhaqqabuudhaaf immoo wanni godhamuu qabu yeroo ammaan tana ilmaan Oromoo silaa du'arraa hafee mana hakiimaa jiru agarte. Wanni nama gaddisiisu ilmaan Oromoodha. Wanni nama gaddisiisu nama sookanneessu namummaa dhabnee jira nuti boo addunyaa kanarra namummaa dhabnee jira. Imaam nama du'arraa hafee mana hakiimaa gulukoositti deemu jiru gulukoos irraa baasaniiti darbanii 100 kayyamanii jechuun doolaara 120 moo kanaasa. Tanatti kannaniiti ummata Oromoodhaa kaulaa dura jiru san bira hin dhaqinaa biyya tanarraa baafadhaa. Takka usaati akka namni isin agarree jiraadha jedhanii dhumma dhibba takka kanneen ijoolleen achirraa lubbuudhaan baafatte nam jaamu nam torbaan nu keessa jira jechuudha. Kanaafuu yaa ilmaan Oromoodha Oromoodha qaba Oromoo yeman dhaqqabaan isiniin jaa. Ayee galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha ammas jechuudha qabsoon keenya ittuma fufaa daawwattoota fi kabajamtoota keenya edenas borus waan inni dhufu jechuudha walumaan arginaa isiniin jedha amma sheer gochuudhaan addunyaa biraan nu ga'a isiniin jenna hanga deebii keenya immoo ammas ittuma fufna sabaa fi sablammoota hedduu as keessa jiran jechuudha afaanota hedduudhaan isiniif qopheessa maaliif yoo ta'e saba Oromoo qofaa miti jechuudha Oromoo 100 keessaa 90 haa du'an malee saboonni kunniinis bicuun keessa jiranii jechuudha kanaaf dirqama lammummaa keenyaa immoo bahuun dirqama keenya waan ta'eef sheer gochuudhaan addunyaa biraan qaqqabaatii
Oromoo asitti akkanatti miidhamaa jiruuf sagalee ta'a irra fina yoo isin immoo sagalee nuuf hin taane namni sagalee nuuf ta'u hin jiru jechuudha. Kanaaf Oromoo lubbuudhaan jiru kana immoo dhaqqabachuun immoo dirqama keessanii Oromoo lubbuudhaan jiru dirqama ta'atii dhaqqabadha. Nuti immoo waan dandeenyuun kaduu immoo awwaalachuun immoo dirqama keenya nu bira dhaabbadhaa isinin jenna nu qarqaaraa isinin jenna mallaqaan nu qarqaaraa miti yaadaan nu qarqaaraa hiriira nu ba'a sagalee nu ta'a barreeffamaan nu qarqaaraa waan tokko tokko nu qarqaaraa isinin jedhaa jirra. Galatooma.